Ummanni Oromoo jiraachuu ummata Itoophiyaatiif gumaacha guddaadha kan inni gumaachu. Jireenyi ummata Oromoo qonnaa fi horsiisa beeyladaa irratti kan hundaa'edha. Dachiin Oromiyaa magariisaa fi albuuda hedduu of keessaa qabdu yoo ta'u. Ummanni Oromoo lafa kana irra qotachuun oomisha lafa isaa kana irraa argate guutuu ummata Itoophiyaatiif dhiyeessuun. Wabii nyaata ummataa kanaa ta'ee jiraachaa ture. Lafa isaa kana irraas godaanuu hin fedhu. Oromoon lafa baasaa kana irra facaafatee makaratee jiraata. Walii hin qoqqoodu sichi amantaadhaan Oromoon araara buusa gidduu seenee dhaloonni. Eenyu isheen safartu lafa abbaa kootii? Qe'ee akaakayyuu fakaakilee kootii? Eeyyama koo malee akkamiin qoffaatu? Osoon si gaaffuu waa'ee lafa koo akkamiin darbitaa ati haadha koo gadhee gadhitti lafaaf haadhaanii qoosaa hin beeku an eenyummaanii dhaheen diriirsaa shimala kooni. Maaloo ilma koo anaaf jedhiiti kun nama miti gocha guyyaati obsaaf sodaa addan beekanii wal qoqqooduun daangaa sichi hin jirtu araara buusaa dhaloonni gidduu seeneetu. Harmi haa baatu siif koo lubbuun lafatti amma kaa kanaan booreen qoosaan hin jiru biyyaaf haadhaani. Ilma koo egaa dubbiin hammaatte angasiif boo'u du'a booyyee duute dhaqi achuma seeni daggala amma maatiin kee badu galgala miilla milkii deemii maalan sii godhaa asuma taa'itan waaqa sii kadhaa. Harmi hin boo'iin maaloo naa obsi. Mo'addeen galaa of naa jabeessi. Hololaan sichi lamoo obbolaanii adda hin ba'u osoo jiru dhaloonni. Qe'ee abbaa qabu saamuuf cabsee seenaa maal jetta Oromoo mee'ati isa kana mallatteessi jedhu humnaan dirqisiisaa. Haadha goota meeqaa imimmaan lolaasaa. Guyyaaf guyyaa jiraanii dhufa milkaa'ee dhiirri isin fixu shimalaan akaa'ee. Cufamee in hafu qe'een koo ormaani anis dhiiran dahe kan lolu saafaan. Si duukaa godaanee yaanni koo si faana bilisummaa fidii naaf kottu barana. Yaa waaqa Oromoo yaa madda walaabu namni si kadhatee sirraa deebiin dhabu. Of kalee hagaluu jedhee ilmi kiyyaa ganamaaf galgala ansumattan booya.
Yaa sagaara jirtu tokkicha ilma koo beeloftus dheebottus obsaan darbira koo eessa geessee laata meenyum naaf hima dideemarrummaan koo ogguu siif raafama sanyii hanbifadhee urgufeetan kenna arjummaaf oromoon addunyaaf fakkeenya garuu maalumaa fi galanni kennuunsa abaarsatti ta'ee saba isaa boossisa. Hin boo'in yaadessee si jira dhaloonni imimmaan kee qorsuuf kaane tokkummaani dhaloonni qubeedhaa imaanaa fudhatee wal qoqqooduu amantaaf daangaadhaan uumamte gidduu seenee kunoo jiidha harkaan qabatee wal dhabuu obbolaaf araara buufate. Kanneen faayidaadhaaf yeroon gowwoomanii harka afaan kaa'ee ilkeen ciniinanii dhaloota qubeedhaan hunda hubatanii miilla keetti kufuu warri si miidhanii obsime haadha koo sichi hin boohinii deessee haadha dhiiraa miillatti kufanii waadaa waliif seenan tokkummaan dhaloonni. Yaa waaqa oromoo yaa waaqa gurraacha nutis si kadhanna atis nu dhagayi gaaffii keenya hundaaf furmaata nuuf ta'i kan dhalate haa guddatu haa guddatu kan bahe nagaan haa galu haa galu kan gaafate deebii haa argatu haa argatu kan gadde haa gammadu haa gammadu kan hidhame haa hiikamu haa hiikamu dhaloonni wala haa jaallatu wala haa jaallatu wal jibbiinsi haa dhabamtu haa dhabamtu oromoon tokko haa ta'u haa ta'u.
konu tahasisi kananu damahase duris oromia situnu badase tokonu tahasisi kananu damahase gafate ani ana panke abane nyuma ai ke dia tante kesma inka buja juda oromia inka ba si oromia ana vis oromia reti barato nanka buja juda makamale inka bu si oromia Oromia makan sorang tatu waro yuma male waro birada be si Oromia ana please Oromia malana gugata ormugiya nyata kan kona lagani si Oromia ana please Oromia lalena mu mata tenigari da rabijalata franka bu kan ko banyate Dizen ormato letan Hirentia godanza tate Tolligari da rabijalata Ferrancabu kanko banyate Ufi dizen ormato letan Hirentia godanza tate Duris oromia Situ nubadase Tokolu tahasisi shura gudda tabachaa jira umma waggaa dhibba tokko ol diigame deebise ijaaruu irratti ol oromoon eebuchaa ture agarsiisu keessatti eebuu bilisummaa waggaa dhibba tokko ol eebute qeerroon agarsiisusaa keessatti shura gudda tabachaa jira asimmoo ijaan argaa irra jira ja kana qeerroodhaaf gorsa guddaa qaba. Qabeenyaanis gorsaanis bira dhaabbatu. Ammallee oromummaa deebisan ijaaruu irratti gahee guddaa isaan irraa qabna. Akka mammaaksi oromoo tokko jedhetti sila dhuftin oolu, dhufnaan lollin oolu, lollaan duunin oolu walirratti yaajoo deemu akka jedhu. Oromummaa kana eegdanii arraan ga'u keessaniif nuti dhaloonni qubees abboota keenya duraan turtan aarsaa hedduu itti kaffalaa fi dhiigni gootota baay'ee itti dhangala'e kana galata guddaa isiniif qabna. Kana malees immoo imala isin irra deemtanii dhuftan kana akka imaanaatti isin harkaa fudhachuun Oromiyaa dhiigaa fi wareegamaan ni ijaarra. Oromiyaan ni bilisoomti. Injifannoo uummata Oromoof.